Rakkoo isaanii san silaa wanta afaanitti illee hin jenne ta'e silaan isiin sun aboo deemi deemi gurbaa wanta afaanillee hin jenne amantaan kan hayyamne illee ta'e karuu rakkoo kana deebisuudhaaf wanta san kaaftee irraa haasa'uu hin qabdu daliila waan sanitti jira. Rabbii wa ilmoo qaba. Akkanumaa hojjechuun way jira. Kufrummaa moo kufrummaa miti. Wanti kun yoo rakkoon itti nama galchite yoo wantoota akkana fakkaatu jechuudha. Waan firqoowwan ooftu tana. Wanta kana fakkaatu jira. Qul ji yaa Muhammadu in kaana lirrahmaan. إن كان للرحمن Rahmaaniif yoo ni bi tahe yoo ni bi sabate duuba. ولد Ilmoo yoo sabate bi inuun qabu gaa'ee dubbiin akkanaa tun dubbii miti. Haa tahuu haasawa keessaniitu itti nu naqe duuba mustahiilii kanatti akka isin jettan kanatti yoonii fi Rahmaaniif jechuudha ilmoo yooni fite yaa'ee. فأنا Gaari wayinnaa ooyyaa la'alaa hudan fi dalaali mubiin akka jennu takka. Eeyyee Nabi Muhammad qaceeluu irratti jiraatuun silaan wannummaan ibhaama godhamuufu jira lakum diinukum waliyadii wantoota akkanaa ja'ama hogguu qarni qarni bar yeroo yeroodha jenneet amman dura waan takkan haasoyne hogguu gaa intisaarri kun inumaahu sirratti wajjabuu jira jenne gorooruu jabaatte gaa haaya hogguu afuma saniitu irra caalaa ta'e afuun durfamuu jira jenne. Yoonii fi sabati rahmaaniif ilmoo yoo sabate ilmoon kun dhiira teennaa dhalaa ta'eenna malee kunni banaatullaa jeenna uzeer ibnullaahi masiih ibnullaahi je'inna yaa'i fa'aana فأنا ani duuba yaa'i أول العابدين alaa za'mikum jechuudha za'mii keessan irratti waan wanni kun kasabatullee yoo ta'e fakkiidhaaf himan fa'aana ani awwalul aabidiin dura warra Allaaha gabbaruuti. Eh? Dura warra Allaa gabbaruutii tokkochoomsee ani. Eh? Gaari kana keessatti maaltu jira? Nafyi waladaa jira. Alaa ahsani usluubin ka jedhan kanarratti akka wanni balaagatti. Haayee dubbiin kanaatu jira jeeyyaay. Ani duuba jechuudha. Dura duuba warreeni Allaha kana duuba tokkichoomsee gabbaruuti yaa'ee. Inuun tahuu fardan qaddarree yoo wanni sunuu ka ta'uu taate ani toohida kiyyarraa if duuba deebi'a? Eh? Deebi'a? Hin deebi'u duuba. Akkasani dubbiin laa. Haay ani inumaa warruma walata san gabbarullee warra jiru jira. Maaliif amma mootii tokko ka jaalatu tokko haaya ka guddiftu ka kabajaa si biratti qabu tokko ilmoon isaanitti ulfina si bira numa qabdu. Banuma qabdi. Otuu wanti sun tataatu taate. Haayya warri kanaan seenus ni jira ka dura saniitu bareeda jenneeti kaafna. Warri inii tana naaf yaajuus ni jira kunis sirriidhaa miti jenneeti jirra hogguu isiin taatu achi boodan maaltu dhufa jechuu beeyna. Akkasi. Haaya lammaafaatu dhufaasa. Tamaanaa illaa takka fa'aa dhufa. Eeyyee dubbiin lisaanni gaa akkaataa itti haasamu qaba. Dheefaf wanni achi nama naqe hin jiru bifa kanaan garteen irraa bahuu keenya jechuudha. Bakka amma waladun ji'u kana ifraada kanatti Aasim wuldii je'e qara'e jechuudha. Haay wuldii je'e qara'e gaariidha waladiinii kana wuldiitti qara'e jechuudha. Jam'u waladiinii ta'u gosa akka sanitti dubbii dubbii kana laalle jechuudha. Fa'ana awwalul aabidiina kana fa'ana awwalul jaahidiina al'aanifiina warra jiru jira. Haa jahidarraa deemaa abida abidarraa abidiinan kun dhufaa jedhanii bifa akkasitti bar kun cufti dheefa wantummaan gartee takallufa kanatti nu naqe jira deebisa akkuma inni deebisi jee ajajetti haasoyna irraa galleta duraati. Subhaana. Subhaana rabbi samaawaati wal ardi. Subhaana rabbi samaawaati wal ardi. Subhaana duuba gartee qulqullaa'e duuba. Rabbi samaawaati. Hayyee. Rabbiin samawwanii duuba gartee rabbiin samawwanii fi duuba. Wal ardi. Handachiidha qulqullaa'e handachiidha qulqullaa'e yaa'i. Kijiba ormi oofu kanarraa iftiraa isaan irratti uuman kanarraa inni rabbi azamaa khaaliqaa ifi hin beeyne duuba wahayyumaatu afaanii baayaaye isa kana rabbi al'arsh Rabbi al'arsh. Rabbiin arshiidha jechuu rabbi samaawaati wal ardiin suni rabbiin arshii rabbii arshii kanii ta'e duuba. عما يصفون. Waan isaan Allah wasafan irraa qulqullaa'e yaa'ee. Waan isaan Allah wasafan irraa qulqullaa'e yaa'ee. Akkana goona. Amma isa kana kalaamni cuftinuu kalaamuma khaaliqa irraalleedha. Kalaamuma khaaliqa kana Allahuma jala darbellee yoo jenne numa dandeenya. Hogguu buusu kanan baana boo. Takkaa hoo wahuma ji'i je'ee isa ajaje san keessatti qul jennee jirraa mire sanuma keessatti jiraa. Haaya kalaamu jechuudha gaa rasuula rabbiitii ka itti ajajame sanirraayii yoo jenne suma dandeenya. Akkasani duuba yaa fadharhum isaan lakkisi yaa Muhammadu isaan lakkisi isaan lakkisi isaan lakkisi yaayi kaafirtoota kana lakkisi yaayi hidaayaa keetiin qaceelaan jiran duuba akki nuti jennus jechuu isaan hin taatu duuba nullee owwaataan jiran isillee owwaataan jira waan ati itti yaamte keessatti duuba jaratti firraa lakkisi duuba yaa'i haaya tabliiqatti hin geessinii osoo hin ta'in eega geessitee jechuma akkasii firraa lakkii duuba yaa'i يخوضوا duuba ammaan tana jechuudha jeeyyaa'e yakhuduu jechuudha jeeyyaa'e haasesseenanii firraa lakkii yaa'e akki kunis jiraami amman dura dabarfan falyakhuduu ka waan jedhamuu ta'u kana haa yookaan immoo jawaabuma fedhii mudaaricha amrii kanarratti jazzamame yakhuduu isaanuu ni sesseenanii hogguu ati lakkifte jarattiin ni sesseenanii baaxilaa isaanii keessatti sesseenanii yaa'ee ويلعبون haa taphatanii takkaa'u ni taphatanii duuba addunyaa isaanii keessatti ni taphatanii lahwi isaanii keessatti ni taphatanii takkaa'u haa taphatanii yaa'ee حتى يلاقوا hamma qunnamanitti yaa'ee هم guyyaa isaanii hamma qunnamanitti firraa lakkii duuba jalatti waan qaceeltu duuba الذي yaadatin godhiniin hin taatu mansuuka waan jennuuf hin qabnu ayata seefiti waan jennu hin qabnu amrumaa jara kanatti yaaddawin garaa yaa'ee jechu hamma qunnamanitti yawma hum alladhii yuucaduun يوم هم الذي يوعدون guyyaa isaanii kan baay'ilama godhaman isaanii hamma qunnamanitti isaan lakkii sun guyyaa qiyaamaa baana duuba azaabuma addunyaa tanarratti argamu baana duuba guyyaan lola badrilleen keessuma seena duuba guyyaan qiyaamalleen keessuma seena itti naadhiisi itti naadhiisi yaa'ee وهو وهو الله الذي الذي سسنياي في السماء hayyee fi samaa'i samii keessatti duuba إله akkasii laa mabuuda jechuudha gabbaramaa qateessani isa samii keessatti gabbaramaa ta'essani yaa'ee haa ilaahum ana ma'aluu mire isa samii keessatti gabbaramaa ta'essani yaa'ee akkasani dubbiini وفي الأرض akkam goota fi samaa khabar muqaddam gooteeti ilaahunii kana mubtada muakharii goote jumlaa silaa guu goote dhiiru aa'idaatu hin jirre kan deebi'u gaa silaa fi aa'idatti hajamaa mire isa santu maqi isa sammaysuuni hogguu biraa gaa wahuma sanii wajjiin qaddaruu nu argamaa mire haayame amma yasifuunahu akkuma amma silaa reefun tana dabre sanittu silaa waan akkasii argamaame har'a ammoo kas jechuun taha yoo ilaahu jenne rabbiif ilaaha ilaa goone akkam goona duuba falli nu qabate yaabo adi nu nyaate yeroo koma goona mee ni seenama rakkoon qabu haayye akka aa'ida argatuufin karaa mijeessafi haaya fi samaa'i kana ilaahu kanatti akka rarra'u godheeti maanaa ma'uulii mazaraamir hin irraafata Akkas isa godheetiin haaya mubtadaa qaddaraafi. وهو الله الذي سساني بالسماء سمي خيستي هو إني سوني دوبا إله دبر ما خاني تيساني وفي الأرض isa gaa'ila umutti rarraase ayya وفي الأرض dachii keessatti illee duuba إله ilaahun jechuudha وهو إله jechuudha inni suni gabbara gabbaramaa kan teessani gabbara haqa godhataa kan teessani yaa'ee وهو akeekkadhuga silaa kanaan kalaamni dheerate gatee bifa kana taha jennee jirra Eh? Bifa kana taha jenneeti jirra yaa'ee huwa ilaahu wa fil ardi huwa ilaahun goota yaa'ee Dhiirti nama gartee jarri waan jara ajaa'ibaa ta'an. وهو Amma silaani nakiraan nakiraa taatee hogguu dhuftu takkuun gayra dhuulaa jenne silaa. Wanti sun diigamte moo hin diigamne amma? Ka samii keessa gabbaramu ka dachii keessa gabbaramu adda moo tokko? Diigame moo hin diigamne? Edaan hedduu akkasuma faa tattaati jechuudha malee edaan walma saniitu guutumattuu akkasitti deema jechuu miti gartee diigamaadha suni. Qaddaa diigamtuudha jennaani katti ilaalla yaa'ee wahuwa وهو wahuwa allaha yaa'ee الحكيم jara afran wal morku simnu san hin baana macrifaa macrifaa taate nakiraan nakiraa taate nakiraan macrifaa taate macrifaan nakiraa taate kan jennu kana isuma kana irratti bobbaane malee kaa wayitu hin dhee sadeen taantu hin dhee hin tuyne wahuwa وهو وهو haala allaha du وهو allaha duuba حكيم alhakiimu jechuudha isa duuba jechuudha hedduu saahiba hikmaa teessani ogeessaa kanii teessani hedduu firdii godhaa kan teessani hedduu raggaatisaa kan teessani alaliimu jechuudha isa hedduu beekaa teessani jeeyyaayee وتبارك وتبارك خير نساء الدمات اللي جنة تفاؤل تفاعلات بركة رادفه وتبارك خير الدمات دوبياي تكاو قل كلاوي تكاو قدتي الذي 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 إني له إسا تيسوني ملك السماوات موتمان سمواني سما قفاف كاني تيدوبم والأرض Mootummaan dachiitis isuma qofaaf kan ta'e duuba. وما بينهما Mootummaa waan iddoo samawwaniitii fi iddoo dachilleen kan jara lamaanii ka isuma qofaaf ta'e yaa'ee. Akka dhiyoon tana anaa sa'u san garte. Haaya ardii tana mufrada godheetu samaawaatii jamma'ee jinsii ilaalee kana godhe jenna. Gusanna kana. وعنده Mootummaa waan iddoo isaa lamaanilleen kama isa qofaaf ta'e yaa'ee. Wanni isaan lamaan jidduutti jiru mootummaa waan iddoo isaan lamaanitti ta'e samawwanii fi dachii jidduutti ta'e haaya samii meetama addunyaa tana naa godhe keessaa qabi isuma sani godhi haaya jinsii godhi dachii gama naa laali wanni jidduu tanatti ta'e ka zalaalamitti si wanti jidduu tana jiru ni jira ka gizee takkaan sossoone nun baanin gasitti gammaxxanne jidduu tata gad hin geenye ka ol hin geenye jidduu tanatti ka jiru hin jira ka turu ka turu qilleensi yeroo bubbisu qaba ka turu ka turu hawaa jedhani hawaa inni kuni maali bal'inuma jidduu samiitiif duuduu achi jiru kun gizee takkallee wayi deema isa kana inni immoo dawaam irratti haa jidduu tanatti ta'oo waan akka bararootaati waan akka bararootaati yeroo muraasa jidduu sanitti argamaa mire akkasani dubbiin wacindahu وعنده allaa biratti taadha duuba علم الساعة ilmu saati jechuudha beekumsi waqtii qiyaamaadha allahumma biratti taadha yaa'i isuma qofa biratti taadha yaa beekumsi yeroo gartee qiyaamaan keessatti dhaabbattu yaa'i وإليه kanagaa ilee yuraddu jenne bakka cufatti hasaa turre akkasii isarraa eegalle duuba suuraa araafirraasa dubbii waa dubbii laabtuu miti yaa'ee muqayyabaata gurguddaa Silaan shan jennee kaam keenya san keessaa inni tokko ta'eeti argamaa jira yaa'ee akka hadiisa keessa rasuulli kaasutti. وإليه Tafsiiraaf jecha yaa'ee akkana kana goota malee duuba kan ammaa quraana jennaan inuma alama qiyaama gooti fakkaattaati. Anjalaan dide duuba rasuulticha ergama isaa otee malee gaa'ee. Wa ilayhi sunillee hin fasaru itti barate bira. Haa. وإليه Akka waan nuun fasaraa namni siin jee jiru. Wa ilayhi. وإليه Garuma Allah qofatti duuba ترجعون deeffamtanii garuma Allah cufan cufa garuma Allah qofatti deeffamtan yaa'e maaliif baana gaa'e kaafamtanii jechuudha du'arra. Cufaafuu galata galcha wama inni haqa godhatu yaa'e. Ayyee. Ayyee in kaana jechuudha jeeyya khayran fa khayrun ta'a wa in sharran fa sharrun ta'a yaa'e. Kana keessa maaltu jira? Waciida guddaa jira sodaachisuun hin jiru. Waa hojii tolfadhaadha booda ammoo rakkoof saaxilamtanii jechuun hin jiru. Akkasani amma irra hedduun haaya qurraa'otaa bal'inaan hogguugaa haaya kitaabotii isaanii qaraatu kitaabotii qurraa'oo isaanii gaa jarri ni qabaa bar qurraa'otaa qabaa bar warra qaraatii san dabarse santu qabaata kara keessatti ati qurraa'an qara'ee hojjettaa ati nama qaraatamoo qaraatii san qaraatiitti qaraata barnuma gowwaa bar gowwaa kanaatu wayin qara'e jedhee waa himatu haaya maal qaraate jennaan qurraa'a torban hin qare ati nammu qaraatee dhuftee jee kabalee biyya gadii kanatti nama jara eessatti garteeti lakki jara gaa Hamzaa fa'aa illee hin garre kam nama tokko illee hin garre haabsi yoo garre nama tokko illee hin garre gaa aa waarshi yoo garre duuba maal nama qaraate duuba kitaabni nu qara'e war qiraatii sanitu isa qara'e jeena kitaaba qara'e hajaan sanii ha amma Ibn Kasiirii fi Hamzaa fi Kisaa'in jarri sadee torban keessaa hogguu lib jedhan meeqaa hafa afurtu hafa jarri kun maaliin qara'an yurja'uuna ja'an qara'an kana wa ilayhi garuma isatti yurja'uuna jechuudha deeffaman garuma isaa qofatti deeffaman yaa'i walaa yamliku ولا يملك hin mallakuun tuni duuban danda'uudha namni waan mallaku takka ni danda'a mire walaa yamliku waan danda'u duuba الذين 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 إسانا دوبا يدعون يدعونهم المشركون قونا إسانا مشركون إسان غبرا سني دوبا وان دندايا من دونه من دون لين يديرو الله ناني تنا نجرا maaliif hin jirre bakka cufa jira asi jiraata jira bakka cufa jira gaar min duuni allah sitti min duuni illaahi goota yaa'e hin dandayan yaa maal hin dandeenye الشفاعة magantaan dandayan magantaan dandayaaye silaan shufa'aa'una indallaa jedhanii bas isaan afaanin lafa dhiitan malee jarri sun wama magantaatu way danda'a eh asnaamotaa fi wanni gartee asnaama fakkaatus moo hin danda'ani hin danda'ani fayyaa nagaa kijiba oofti yaa'ee إلا من شهد gaari tad'uuna kaj'uu jira jedhanii suni haaya sulamii fi ibnu wassaabi torban keessa hin jiran jiru aya ما وراء العشرة ما وراء السبعة ما وراء العشرة hajennu shazi shazi fi shazi shawaz shawaz gaarnda biraati kun haa isinirraa dhaabbadhaa jedham haa إلا من شهد magantaan dandaya yaa'ee illaa man shahida إلا من شهد nama ragaa baye malee duuba بالحق haqa duuba kan ragaa baye malee yaa'i haqa duuba kan ragaa baye malee yaa'i nama duuba haqa ragaa baye malee haqni maali toohida ka toohida ragaa baye malee duuba hin dandayanii kan toohida ragaa baye malee hin dandayan kan toohida ragaa baye malee hin dandayaa'i kan toohida ragaa baye malee hin dandayan duuba akkasiisan malee hin dandayan yaa'i sun shafaa ni danda'ani haa ta'u izinitti haajama Hayyama maleedhan taane malee ni seenani sun eenyure? Maleekotaa fi kullasa mu'mintootati. Eeyyee, akkasani. Ka magantaa seenuu baana dhiroo moo ka magantaa seenaniin baa ka seenaniif baana moo ka seenuu baana? Ka seenu fi ka seenanilleef illaa man shahida bil haqqi maa mire? Akkasii hadiisa yoo seentellee dubbiin akkasuma yaa'i. Allaziinan kun egaa aayya maali? Umuuma umuuma keessatti istigraaqa haayya kawaa beeku fi kawaan beeynellee ni qabata. Ni qabata moo hin qabatu? Hogguu qabate kana duuba illaan istisnaa muttasil jenna. Gaari silaan hin qabatu osoo jedhanii hoo akkas jechuutu sirrii miti malee. Hogguu san munqaxii ta'a silaan. Haa. Wahum. Kun hin ta'u gaayyaay. Umumaa istigraaqa keessatti mawsuulan ayna gaayi. Ka suuraa jammii jechuu irratti jiruu dhiisii duuba jammiin waan murabaati gaayi mabniyyiin kaayoo san irratti jiru dhiisii duuba odoo mufradaanuu alladiillee osoo jee allatillee osoo jee istighraaquma jenna akkasani dubbiin yaa dhiyoon tana daliila illee kakaafnee jidduma tanatti irra sii deebi'e haa wahum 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 isaan suni duuba haala beekaniin isaan sun haala beekaniyyaayi isaan suni haala beekaniin haala beekaniyyaayi haala beekaniin toohida san ragaa baangoona bodeemi aboo baasi jeen achirraa kaasi jeen mee gurbaa sani kaasii baasi jeen achi hay buqqaasi jeen achirra jiru san yookaan dhaqii fuudhi laal waan achirra kaaye san mobaayila san fuudhi achirratti suuqe san mobaayila san baasii fiiti Baasii fidi. Fidi asumatti. Haa. Haa haa dafi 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 deebi. Haaya. ولئن سألتهم وهم يعلمون ليس beekaniyaay maal beekan Waan ragaa baan san beekani namni akkanumatti ashaadu jechuun taati yoo garte ilmii shahidallah annahu laa ilaaha illallah wal malaa'ikatu ulul ilmii mire haa amman durallee suuraa saaffaa keessa illee hin dabarsine waan san hiikaa isii bareechee waan ragaa ba'u san yoo beeke malee taati kana dhiisi tammaan addunyaa tunuu taati Jarisi dogoggorsiiftani bar. Gaaffii qaxxaamuraa gaafadhu si nyaara. Gaafadhu. Eessatti sa'a hangam keessatti baatii tam ilma harree. Anuu kana godhe eegatti gaaf tokko. Dhufeeti tokko eegasii immoo jiruu addunyaan garre duuba namichi sun. Haaya hogguma dirgim itti godhee gaaf tokko kana je'ee hogguu inni jiru ani Sheeka Qaxxaamur naan jee. Ani nama amantaa tokko kan ittiin haasawu hadiisa fi Qur'aana kanaanin haasawa. Haasawa Allaatiif haasawa jechuudha Rabbii keenya. Kana gorsa dabarsuun kiyyas bakka cufatti dirqama narra jiru je'ee eenyummaa nu beeku qaba. Haa tahu bifa amma anni jedhe kanaan gorsa dabarsuun kiyya kuni haaya gooroo baatee keessa mana eenyuti? Baatii tam keessatti guyyaa guyyaa lakkoofsa guyyaa hanqame gama biraatiin amannilleen akka lakkoofsa faranjii habashaatii fi kan arabattillee kan jiru akkami saa'anis yeroo san keessatti sa'a meeqarra jirti yoo daqiiqan moggaa jiraatte san qame. Yoo takka jira. Khara khara qotee qaalli. Ol ka'eetuma ni kabalee miti. Waraaniin hin dhiitanii miti. Deemi gad deemi mukatti haasee. Yoo takka ajaa'iba. Eegasi qilleensa addunyaa hin garre. ولئن سألتهم Odumaa itillee irra gara gaggaluu kutee yaa'ii yoom takka ijaa barteen. ولئن سألتهم Ayya orma kiyya kana biran babbayinaa jee mire yogguu bira baatan isin dhiisu jee lola biyya kaa jee mire haayya akka ribaa sanitti haayya biharbi min Allah wa rasuuliidha. Dubbiin kana Allaha dubbiin kana yaa'i haala isaan beekanii yaa'i wala in saaltahum ولئن سألتهم lame muwaxxiyaa jennu sani yaa'i Wallahi ka qofa afamte laala. Wallahi kan akka jennuufi as teesse jechuudha bar. Tafsiira isiitu sani jechuumi bar. Wallahi yooni fi isaan gaafatte yooni fi isaan gaafatte yaa'i eenyu baana dhiiroo damiirre mushriktoota yoo gaafatte duuba mushriktoota kami yaa'i warreen jechuudha garti asnaamota gabbaru kaana yooni fi gaafatte yaa'i Warreen duuba gabbaramullee duuba asumaan yooni fi gaafattellee yaa'ee. Haaya bareetti sin seenaa jira haa bay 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 haqa guuttatee jira haa. Man khalaqahum. Hayyee eenyumaatu isaan uume jettee yoo gaafatte yaa'i waan isaan gabbaran sanis haaya yoo gaafatte Uqalaan illee jiraa wanni isaan gabbaranis. Haqli hin qabne illee ni jira taabottaa jee waayyuu jee muka muudan jee. Hoo gaafatte isaan kana tagliiba godhe uqalaa kana irra injifachiisee debiira kana godhe akka sanitti yoo isaan gaafatte haa aabida aabidtoota sanii fi ma'abuudota san akkoo aabidoo jedhe sababa namni nu maraate waan baafatu dhabe haa. Akkasii yoon ifi gaafatte yaa'ii. Abittoota fi jechuudha maabuudollee yoon ifi gaafatte ma iddiyaa himi shariika shariika himatuu isaaniitiin wajjin duuba eenyutu isaan uume jettee yoo gaafatte yaa'ii. Wama gabbartan sanuu eenyutu uume jettee yoo gaafatte isinuma gabbaru kanaaf eenyu isin uume jettee yoo gaafatte maal jedharre Layaquulunna jechuudha wallahi isaan ni jedhan yaa'ii. Allahu. Allahumaatu isaan uume jedhan duuba. Fa'annaa yu'fakuun. Eega akkana taate duuba yaa'i. Makluuqa taate jechuudha wanni gabbaruu fi wanni gabbaramullee yaa'i. Akkas taatu maa gabbartanii yaa'i. Akkas taatu isa isin uume kana maaliif hin gabbarre? Isuma kanaaf gabra maaliif hin taane maaliif duuba yaa'i? Maaliif hin massan yaa'i eega makhluuqa taate? Dhee wal qixxeessa. Waqiilihi. Akkasii duuba ammaan tana gaarii dhangeenyaan achi. Haya. Fa'annaa naa jee. Fa'annaa yu'fakuuna. Hayyee fa'annaa yu'fakuuna jeeyyaay isarraa isaan gara gaggalfaman yaay isarraa isaan gara gaggalfaman yaay isarraa isaan gara gaggalfaman yaay takkaa'o akkam eessarraa jenna takkaa'o akkamitti jenna kayfa fi min ayna maayyeekaa lama qabdi annaan kun isarraa gara gaggalfaman takkaa'oo kamitti gara gaggalfaman wanni duuba isaan gara gaggalchu kuni dhiiroo maaluma inni kun maaluma yaa'ee maali rakkoon tuni Rakkoon maali ba? Wala in sa'alta al-masiiha wa Uzayra wal malaa'ika man khalaqahum la yaqulunna Allah. Mee guutumattuu naqeetiin jira aabidiina wal ma'budiina jami'an jennee jirra. Haaya akkami gara gaggalfamtanii eessarraa gara gaggalfamtan maali duuba akkas taanaan haaliquma tokkichoomsatanii karaa biraa deemtanii re. Ka ibaadaa haqa godhatu isumaa mire. Waqiilihi. Waqiilihi. Waqiilihi jettaani duuba yaa'i. Akkasanii duuba ammaan tana gaariidha yaa'i. Akkamii seenta duuba jee yaa'i. Warra qiilahuu jira jedhani. Warra qiilahuu jee nasabu. Eessarratti axxafa yoo jedhan abuu jalaan fagaatu yaa karabbi. Haaya mee eessa? Mee sirrahum wanajwaahum ka jedhu tokko eessa? Aaya annaa laa nasma sirrahum wanajwaahum ka jedhu. Waqiilahu hogguu jenne. Gara biraatiin ammoo mahalli saa'aa mahalliin saa'aa mee eessa jirti? وعنده علم الساعة mahalliin saa'aa tuni maali nasbiidha hogguu san وعنده علم الساعة fi وعلم قيله jechuu ta'a hogguu tamire hogguu nasbiiti hogguu jarrii kana hoo dhiiro axmun ala saa'atum haadha qulaa mahalliin godhin لأنه في محل نصب لأنه مصدر مضاف لمفعوله جانيتي محل كس godha hogguu san amma kee goota kalimatuma irratti geessi Aaya ilmu sa'aatii fi wa ilmu qiilihii goota beekumsi jecha isalleen duuba Allahuma qofa biratti jira yaa'ee akka kana inni tokko isa tokko kam goota waawattii tana waayuu qasamaa godhaafirra haaya Waawi qasamaa godha. Gaari waawi qasamaa hogguun godhe waqiilihi jennaani jecha duuba nabi Muhammaditti kakadhe jecha nabi Muhammaditti kakadhe rabbi kiyya kakata wayyuu nu kakata akka keenyaa miti hoggura tokkon qabu duuba wanta akka hogguu azzamuu fedhettiin kakata akkasanii duuba ammaan tana jeeyyaay Waqiilihi jecha nabi Muhammaditti kakadhe yaay jecha nabi Muhammaditti kakadhe yaay haaya takkaa gartanii wa ilmu qiilii goone lamaan kana gaafana gaafa kibdaa kanan baana boo laam kibdaa kana haayee jecha nabi Muhammaditti kakadhe yaay qiiliin kun masdaru mudaafun ila faa'ili jaa nabi Muhammadu isa jee Jecha nabi Muhammadiin isa jeetti kakadhe yeroo maal kan jedhe yaa'ee. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi. Haaya waa'ee qiilii kana irraa fixuu dura warri rafiidhaa naman dhibuuyi وعنده علم الساعة وعنده علم قيله جتشتا تقال الابتداء وخبره وخبر الجملة المذكورة بعده وخبره محذوف تقديره وقيلهم كيت وكيت وقيله مسموع سمالك دبي الدميسا أكساني دبيني نبي محمد دمير ديبي أمالي مسيح ديبو تكتي تنسبي قبان warri kas jedhe dogoggora jenneeti ilaalla waqiilii jecha nabi muhammaditti kakadhe yaa'ee Yaa Rabbi. Akkasani duuba yaa'ee akkasani qiiliin kun aaya qaala qawlan jetta inni tokko qawliidha masdar tokko qiiliidha tokko qaalani tokko maqaalani afran kana akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee duuba jecha nabi muhammaditti kakadhe maal kan jedhe yaa rabbi Yaa Rabbi. Yaa Rabbii kiyya yaa Rabbii kiyya ni wawwaate dubbiin ni jabaatte yaa Rabbii kiyya yaa Rabbii kiyya yaa'i dhiiroo jawaabni qasamaa maalumaatu dhufa yaa'i wajjawaamu qawlu inna haa'ulaa'i jaa warri gari akkas jedha yaa'i innaa kibdaa ta'ee dhufe kana Waa meeqatu jechuun jawaaba isii ta'a afur jenneeti jirra. Lama duuba ijaabaa lama nafyiidha jenneeti jirra. Akkasii warri garii godha yaa'i. Warri garii ni qaddarraaf jaa akka qaddarra ji'u kana waan. Gaariidha. La af'alanna bihim an isaanittin dalagaa maa uriidu wama fedhan itti dalagaadha. Haaya takka inna haa'ulaa'i jechuma kanaatu haaya jawaaba qasamaati jenna agguu sana. Yaa Rabbi yaa Rabbi kiyya duuba yaa'i Rabbi kiyya si jaammadha sin kadhadha duuba na dhageessa jechuudha mee naa huwaadhu yaa'i Rabbi kiyya cinqame yaa Rabbi koo yaa'i Amaanaa guddaa narra keesse jarattii waan amantiin qabdu fakkaatti garii namaa yoo taate malee yaa'ee inna haa'ulaa'ee. Inna haa'ulaa'i isaanan kuni isaanan kuni kan garaa isaanii ati na ergite kuni yaa'e orma duuba yaa'e ormaan amanne ormaan amanne warraan amanne yaa'e Aabidiinan kuniifi haay anil aabidiina wal ma'budiina ja'a anil aabidiina wal ma'budiina baana yaa'i warri gabbaruu fi warri gabbaramullee yaa'i orman amanne orman amanne orman amanne yaa'i rabbi yoo qaceelchite qaceelchi duuba qaceelchuu baatus jechuudha akka duuba jechuudha narraa dabatan duuba musiibaa isaaniif irraan eeyne saniin naa dhahi wal naa qixxeessi yaa'ee dubbiin jabaatte haaya فاصفح haayee mee maal jedhan isa kana narraa hiraara jeet hedduu jala deema kaaliin kana fasfax anhum فاصفح عنهم Mee irraa garagali isaan irraa garagali duuba isaan irraa garagali isaan irraa garagali ay Muhammadii kiyya duuba isaan irraa garagali safii fi afuu maal addaan jirti jenne hedduun haasaa turee mire maal jette safiin maal jenne Eh? Maal jette? Lakki maal addaan jirti jenne waan addaan godhu baran baana. Maal addaan maaltu addaan godhe jenne? Eh? Maal jette boota? Lakki lakki karaa ta'e ooftu sanii dubbiin. Gaman as deebi bakka sanii sossoe. Ni dhaamta jirra. Gaman as bahi achi waraana jira. Afwiin maal jechuu kana jechuun laawwanni addaan goon af yogguu jenne badiin jiraatetuma badii san osuma beektuuf irra dabriif jechu. Amma hedduu haasaan turre safi yogguu jenne badiin jiraatee badiin sun akka waan hin jirre inuma hin xooxifatiniidha. Wahuma takka na godhan hin jidhiniidha. Akka kana. Sabuu baqara irraa qabneetuma oofaa turraa miyaaba maaluma taate. Fasfa anhum hawaan gurratti haasutti kam taate kufrummaa malee hin jiru bar. Hin qaraane ati amantaa. Isaan irraa garagali isaan irraa garagali duuba yaa'ee. Akka waan takka waan takka sin godhinii takka arte. Shari'aatti hin geessiniidhaa miti dubbiin. Haa da'awaanuma godhiiti. Akka waan takka sin godhinii takkatti laali jechuudha. Akkasa. Isaan irraa garagali duuba waqul jedhe yaa Muhammadu ati yaa'i salaamun jechuudha jee yaa'i tasallumun minna tasliimun minkum aayyee akkana jedhiini duuba aayyee salaamun minni jechuudha narraa nagaya baa duuba Anilleen isin irraan duuba nagaya baya mee haa wal dhiifnu yaa'ee jedhu rabbi. Fasawfa ya'lamuun. Nagaynee duuba jechuudha narraa taadha nagarraa narraa nagaya bayaadha. Anilleen isin irraa akka nagaa bahu salaamun aleekum laa nabtaqil jaahiliina jennee dabarsine. Asa lakkoofsa 55 irratti haa. فسوف يعلمون Fasoofa ganaadha jarattiin tuni duuba يعلمون ya'lamuuna beekani jechuudha yaayi ganaadha beekani ganaadha beekani yaayi maal beekan aaqiba amrii isaanii goona aaqiba amrii isaanii ganaadha beekan yaayi akkanaan isaan goggodhu duuba Addunuma tanarrattuu amriin isaanii akka taatu duuba olaantummaan kayrun teenya duuba ashkarii waraanni keenya yaa'i akka gonfatuu taa'u duuba akka xiqqaatanii walirratti gugguuramuu taa'an yaa'i akhiraa bichaa osoo hin ta'in itti adduniyaatti yaa'i tokko kan takkaa'u haaya Fasawfa ya'lamuuna fuulduraaf isaan ni beekanii haqiiqaa maa ursiltaadhaa mire haqiiqaa maa ursiltuu kana ganaadha duuba isaan beekan haqiiqaa maa ursiltaa ganaadha beekan yaa'ee takkaa'u salaamun alaikum salaamun lakum innuma jenna dubbiin tayyaadhaa miti duuba. Dubbiin duuba akka nuti jennu kana yaa'ee salaamtaa biraa jira gaa'ee haa. بسم الله الرحمن الرحيم. Salaamtaa jaraan hin jedhan, yoo namaan jedhan bichaadha deebisan hin jenne, waleekum jedhan jenne. Sanii duuba dubbiin takkanaati yaa'ee. Warra gariitu fasawfa ta'lamuuna jaa jedhani. Qaraatiin fasawfa ta'lamuuna jettu seena jirti. Naafi ibn Aamir ijoo namaatu seenaa jira. Naafi ibn Aamir beekamaa nu biratti ummata san keessa jirani. Haaya, fasawfa ta'lamuuna yoo jette, waqul salaamun jidhi, salaamun lakum, salaamun alaikum, takka salaamun minni jidhi, fasawfa ta'lamuuna tanallee ji'iinii jechuudha duuba gosa. Fuulduraaf isinii galti, amma isin hin galtu, isiniif galuu deemti isinii kana ji'iin. Haa. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم yaa'ee gaariidha. Suuraan suura 44 jechuudha. Maqaan isii Suuratu Dukaan jedhamti. Eenyutu akkana ji'eerri asumarratti barreeffama garreetuma jenne moo adilatti qabna. Adillatti qabna duuba hadiisa sayya ajaa'iba. Akkanaa yoo yaa xiqqishoo qaraatillee numa garta yaa'i. Asuma muktasaram tadiidii kanalleetti illee bakka gaa hadiisa Abdullahi ibn Mas'ud san irratti ifaa bilisaan keenya. Akkasii rasuularraa duuba hadiisa sayya ta'e yaa'i. Haayya, makkiyyaa dhagoona. Wal dhabummaan hin jiru jaani. Innaa kaashiful adaabii illaa qawla innaa kaashiful adaabii malee. Haayya, suwaraa suwarawwan maqsuusaa kan darajaa qabu san kalaamu khaaliqaa ta'uudhaan caalmanni jiraa bira. Bar waan nama ajaa'ibsiisu, waan hikma amantaatiin malee namni hin beekne. Haaya, aqliidhaan waan ittiin geenye. Haaya, bifa akkasiitiin fadlii wayi qabdi. Nawaayin wayichi keessatti naqe. من قرأ حم الدخان في ليلة أصبح يستغفر له 70,000 ملك kaju. Da'iifa. Inumaa kijiba rasuula irra kaa'ame jedhani. Rabbi jalaa nama haa baasu. Haaya, من قرأ حم الدخان في ليلة الجمعة أصبح مغفورا له no. Akkasuma jechuudha gaa munkarun jiddanii ta'e. Ijaa'iba rabbi, homaan jiranii duuba ni jiran jennaan kaas fiige sin dhaqqabu, ibiddaa malee falli keen jiru yaa'ee. من قرأ سورة حم الدخان في ليلة الجمعة ويوم الجمعة بنى الله له بها بيتا في الجنة. Akkasuma dubbiin kakkanaati. من حدثني بحديث يرى أنه كذب فهو الكاذبين، من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار ياي. هاي، ومن أضل من افترى على الله ياي. dubbiin kana هاي، ما لا يعلم في السماوات والأرض جاء، ما لا تعلمون جاء. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. Aya, wanni fadliidha humaan jiran jenne murteessinee jira. Aatoonni isiidha shantamii meeqa jedhe? Sagal jedhe. 59 jedhaati jira yaayi. نزل بعد الزخرف sirrii miti jenne. Tartiibessuu kanan danda'u tuni dubbiin tartiiba sanii duuba waa tokko tokko nu himan malee cufaa'uu waan beekne taane duuba yaayi. Akkuma suurawwan kaan بسم الله الرحمن الرحيم eegalamtutti بسم الله الرحمن الرحيم حم. Haya. حم. والله الله أعلم بمراده به ونتبر الله ما تبيخ دوبا. والكتاب المبين. Kitaaba duuba jechuudha. Hayyee, haqaa baatil jennaani addaan baasaa ta'e sanitti kakadhee yaa takkaa'u sanittiin kakadhaa yaa. إنا. Jawaabni unoo innaadha dhufa gaayi. Aayya. Gaarii, jawaaba qasamaa kanaatu afuruma jennee keenya qaayidaa akka lisaan arabaatiin. Akkuma kareefun tanaa sanitti innuma jee. Innaa nuti yaa'ee. أنزلناه. Ayyee, yoon tuna sadiin si fassare kana malee. Kana malee laman itti hidhe. Kitaaba duuba jennaani bayyansaa ta'etti kakadhe waan diiniyyaan diyaanaa yaay. Kitaaba duuba bayyansaa ta'etti kakadhe. Ayyee, isa jallina ta'e qaceellorraa, isa qaceelloo jallinarraa yaayee. Idaa maal tokkicha sanii hojii sadii ta'a. Innaa nuti yaa'ee. أنزلناه. Waan bu'ee kana jechuun kabayyansaa ta'e jechuun akkana. Innaa nuti أنزلناه. أنزلناه. Isani buufne, isani buufne yaa'i. Eenyu ni buufne yaa'i? Qur'aana baana. Qur'aanni kami yaaye? Kitaabul mubiinii kana isani buufne yaaye. في ليلة مباركة. Harkaan duuba jechuudha barakeeffamtuu taate keessatti buufne duuba jechuudha. Halkan barakeeffamtuu taate keessatti buufne. Halkan barakeeffamtuu taate tuni alleeylatul mubaarakaan tun hiya leeylatul qadri jedha. Akkasii leeylatul qadri sani yaa'e. Leeylatul mubaarakaan tuni halkan gartanii nisfiidha ka sha'baan ka mawlida sheekotaa san jedhanidha. Mawlida sheekota galamsi. Isaan kophattichi qabanii kasaanii. Namni akkuma jiru mawlida qaba takka dhageessee warra alaa kana ijoolleen akkatti nama gaafattu wayi garti ati. Mawlida isaa mawlida isaanii san irratti mawlida kana godhuu jira. Araba kana keessallee warri amantaa kana jala hin hordofnee jira. Bara biyyuma jiraateetuma waan takka kan hin beekne. Akkasii mire? Akkasii dubbiin kakkanaati duuba waan hogguu sanii waan saniif taaziima saniif dhiyeessan diinoo ni goona moo gooneti nyaanne moo meekamii taana kan jedha wayi quba qabdaa natti fakkaata yaa'ee. Waan qabdu gaa. Akka sanitti wanti isa wanni isii naqe hin jiruu jedhaa jiran jechuudha. Isiin suni hadiisni maal jedhe Mubaaraka Furii keessatti? Hadiisni suni hadiisa mawdu'a bifa san. Kanaafuu innaan nan gartee maal jenne shahru Ramadaan allazii unzila fiihi alqur'aanu jenne baatii Ramadaan keessatti buufame, baatiin Ramadaan keessatti Leeylatul Qadri keessa buufame. Leeylatul Qadriin baatii Ramadaan keessaa mire? Leeylatul Qadri amma Leeylatul Mubaarakaadhaa mire? Walitti dhumeemi innaan zanna fi Leeylatul Qadri sun manji'u gadii tanatti hin ji'u. Innaan zanna fi Leeylatul Qadri, Leeylatul Qadri khayru min alfi shahrin manji'u wal qabsiifne moo kam sadeenu? Leeylaa mubaarakaa jechuun Leeylatul Qadri jechuun, Leeylatul Qadri jechuun fi Ramadaan, Ramadaan keessatti, baatii Ramadaan keessatti jechuun baatii Ramadaan kana keessa Leeylatul Qadri, leeylaa halkan mubaarakaa kana keessatti Rabbiin buuse jechuu Quraana. Kuni kami jennee amman dura siyaasatiin jira. Buufamiinsatu keessatti jalqabame jee. Lakki, samii addunyaa tanatti bakka takkatti gadi buufame amata 23 keessatti suuta suutan achirraa gadi dhume kan jiru. Ibn Abbaas bakki suni samii addunyaa keessa Beetal Izzaa jedhamti kan jiru. Hadiini sun tuqa qaba jenne. Abbaan dhaabbatuu qaba. Ammas leeylaan isii kanaan keessatti illee wani tokko tokko jechuudha fiyaa yufra kullu amrin hakimii taateeti arbaaba gartee warra Leeylatul Qadri kana, leeylaa mubaarakaa kana achi dabarsan jee isin koree murteessitu jedhani. Suni sirrii miti, isumaa jaa mee nurraa dhaabbadhu jeen Ibn Abbaas kee nun jeeqin jeen. Haaya, nuti rasuula kophuma qabna jeeni. Haaya. إنا Wajjumaan qabna sii duuba maaltu kana si godha jeen. Isa man gaafatin gaafas hin jiruun. Innaa إنا innaa nuti duuba yaa'ee كنا kunnaa ni taane duuba منذرين. Dinniinoodha taane, dinniinoodha taane, dinniinoodha taane yaa'i. Nuti duuba dinniinoodha taane yaa'i. فيها Akeekkadhume dubbii, nuti duuba dinniinoodha taane yaa'i. Akkamiin godha? Jawaaba isaanii faa godhani, jawaaba isaanii narraan godhin. Jawaabni maamma isaanii duraa maamma isaanii gaasilaafu jawaaba jawaaba isaanii narraan godhin. Akki gootu musta'anafu manaa godhi. Illawwan jumlaan tun heddummaatuuf deemti. Haayya, ta'aliila ilala mutadaakhilaa jedhaniin akkasi seenteti baata. Innaa kunnaa nuti ni taane munziriina, dinniinoodha taane yaa'i. Bar wanni buufneef kitaaba mubiinii kana fi leeylatin mubaarakaa keessa wanni buufneeti nuutu tahee bar dinniinoodha tahe. Sha'aniin keenya nama dinniinuu mire, haani gammachiisuu mire, ilaahiyyumma irratti jiraa mire. Akka itti bulan kana nama buusee itti bulaa jee yoo didan kaan jahannam naquu, kaanoo jannata kennuufi kan qaceele. Kuni kaayyoo teenya jechuu dhugan isinitti himaani duuba rabbi kiyya kana haa. فيها Hayyee, Leeylatul Qadri, Leeylatul Mubaarakaa saniin keessatti duuba يفرق gargar baafama yaa'ee. كل أمر حكيم. حكيم. Kullu amrin hakiimin jechuudha. Cufti amrii raggaasifamaa ta'e, cufti amrii raggaasifamaa ta'e, takkaa'uu kan saahiba hikmaa ta'e, kan saahiba hikmaa ta'e yaayi. Hayyee, takkaa'uu kan raggaasifamaa ta'e, isa keessatti gargar babaafama yaayi. أمرا. Akeekkadhu dubbii yaayi. Isa keessatti gargar babaafama yaayi. Ilala mutadaakhilaa ja'a jirra. Wanni leeyla mubaarakaa keessatti buuse innaa kunna munziriina. Wanni leeyla mubaarakaan kun keessatti buusuudhaaf leeylawwan tuun osoo hafuu isiin keessaa maraxan tuufo. Fiihaa yufraqu kullu amrin hakiimini. Akkasanii qadarri sanawii ka jennu kun yaa'ee. أمرا. Dubbumaa duratti dhufe kana jechuu seera walirratti dubbisani. Galmee namataa jechuudha shabaan keessatti dhumate waan ta'eef yaa'i. Fuulduraa fakkaatan itti hojjetamu kun yaa'i. Achumarraa dubbiin kakkanaati yaa'i. Haya. أمرا. Akeekadhu dubbii. Ammas maaliif yufraqu kullu amrin hakiimin maaliif yaa'i? Maal jema? أمرا أمرا من عندنا. أمرا من عندنا. Amrii nu biraate yaalateen duuba. Amrii nu biraate yaalateen yaa'i. Amrii nu biraate yaalateen, amrii nu biraate yaalateen, amrii nu biraate yaalateen yaa'i. Haala kana irra bareedaadha meeqatti dabre yaa'i. أخص أمرا من عندنا kajuus jira. Akkasanii amrii nu biraate yaalateen jenneetuma dabarru yaa'i. Maaltu fakaamaa kanaan lama jedhani ati takka balaagaa tana garate fakaaman duraa fakaamaa zaatiyyaa quraantichaan ta'u kuni hoo haa idaafiyyaa ta'a. Akkasani dubbiin jeeyyaay ittumachi dabalta jeeyyaay yaayyee innaa kunnaa. إنا كنا. Maaliif أمرا من عندنا wanni ta'eef yaa yufraqu kullu amri أمرا من عندنا maaliif ta'e? إنا كنا bar nuti ni taane duuba. مرسلين. Nutiin kun erguudha taane, nutiin kun erguudha taane yaayi. Gara namatti rasuula erguudha taane yaayi. Rasuulli sun kam isaanirraa ta'e jee namni akka isaanii akkasiisanii erguudha taane duuba yaayi. يتلو عليهم jennaan آياتنا dha dubbiin akkasi akkasii akkasiiti erguudha taane bar dubbiin tanaaf ikkana taate yaayi. Akkasumatti na deemta de'e yaayi. Warri garii badala إنا كنا منذرين irraa inni kun kajuu jira. Isinaa mubtada kula illaa goonee dabruusaniitu bareeda jedheetin jechuu maasina isaa maasina irraa baaseenee deemaa jira gaa'ee. رحمة. Hayyee, رحمة من ربك. رحمة من ربك. Mee maaliif duuba jechuudha jeeyyaay? Maaliif jechuudha qur'aana kana? Hayyee, haaya ergaa erginee qur'aana maaliif buufne be? رحمة من ربك. Kuni maaliifi maaliifi qabaami wanti takka oduma gaafiin hin dhiyaanne gaafii kaafnee deebifnee dabrine waan gaafatan nama dhorguu hin qabnu. رحمة من ربك haftee jira gaagguusanii. Hayyee, akka duuba jechuudha oduu gartanii ma haftee eegasii deebisanii gaa. رحمة من ربك, rahmata rabbii keetirraa taateef jecha duuba. Rahmata rabbii keetirraa taateef jecha yaayi. Rahmata rabbii keetirraa taateef jecha buufne. Rahmata rabbii keetirraa taateef jecha ergallee ergine yaayi. إنه. Akkasii yaa Khaaliqa kiyya bareeda guddaa kiyya, إنه jechuudha yaayi. Inni duuba rabbiin kun duuba rabbiin kee kun yaayi. هو. Isumaatu duuba yaayi. السميع. Hedduu dhagaadha waan dhagamu cufaa'u yaayi. العليم. Kadhallee akkasumatti wahayyuu yaayi. العليم jechuudha isumaatu hedduu beekaadha yaayi. Wama beeynen qabu yaayi. رب السماوات. Gaariidha duuba yaayi. رحمة من ربك، رحمة من رب السماوات jechuu ta'a. Rahmata Rabbii samawwanii fi duuba. Wal-ardi. Wal-ardii Rabbii dachirra. Hayyee Rabbii dachirraa ta'eef jecha Rabbii dachirraa ta'e Rabbii dachi Rabbii samawwaniiti fi dachirraayi wamaa beeynahumaa. Wamaa beeynahumaa. Ka waan hedduu isaan lamaanirraa taheef jecha yaa rahmanni suni isa kanarraa tahe duuba anarraa ta'uun ukkatti na baraayaaye. Haya Kuntum. Akkas takibdaa tanarratti rabbii mire amma kun badala tarra rabbuu hajuu silaafuu qaraatin jirtillee jedhanii huwa rabbu samaawaati wal ardi jenneetuma seenna hangasumaan baata isa akkasii dubbiin kakkanaati yaayi haayya badaluma godhuu irra caalaadha tubbaanii fi na'atii jechuurrallee Hayyee akkasan in kuntum In kuntum isin yooni bitaatan duuba muuqiniina muqiniina dhugomsuu yoo taatan ali yaqiina yoo taatan jette jettee fi waan hawaa waan adda adda addaa kan oofne yoo taatan dubbiin kasitti isinii haa galuu yaa'ee. Laa ilaaha Sassasa'u eega. Laa ilaaha haqaan gabbaramaan haqaa haqquun haqaan taane duuba. Illaa huwa. Isa malee hin taane Allah malee hin taane yaa'i. Rabbii kee malee rabbi samaawaati wal ardii fi rabbii kee malee. Homaan taane homaan taane Allah malee hin taane. Akkasii dubbiin kakkasiiti yaa'i. Yuhyii. Asral ifraadi goona. Qasrii ifraadaa goona qasral qalbii osoo hin ta'in yaa'i. Dubbiin takka seete yaa'i. Odumaa ha uumu isa malee hin jiru osuma ja'an amma reefu intala dabarsaa jiraan irraa akkasumaa wajji itti sharrasiisanii mire. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. Ifraada kanaaf deema malee jarri osuma beektuutti sharrasiifti yaa'i. Yuhyii. Ayya Allah ni jiraachisa duuba. Wayumiitu. Ni ajjeesa ni ajjeesa ni ajjeesa yaa'i. Rabbukum. Warabbukum inni rabbii keessani duuba. Warabbu aabaa. Akkuma nabii sanni wantana dabarsisani gaayi. Anaa miti ani ilaahiyyummaan qabu rabbummaan qabu yaa'i. Wanni duuba gooftaa maariyyoo maariyyoo. Rabbukum wa rabbukum inni rabbii keessani duuba. Warabbu aabaa'ikum al-awwaliin. Warabbu aabaa'ikum al-awwaliina. Rabbii duuba jechuun abbootii keessan kan duriitiin mase. Akkasii nabii kana gabbaraa jaratti yaa'ee. Isa waan itti jirtan bakka sanii deemaa yaa'e naannoo sanii sosso'a. Bal hum Lakkee isaa yaa'e. fi shakkin. Odumaa isumaan nu uuma ja'anuu yaa'e. Reefuun tanas qasri ifraadatti itti sharrasiisan jennee jirraa mire gabbara keessatti. Bal hum lakkee isaan duuba. Fi shakkin. Shakkii keessatti jirani in kuntum muqiniina jee warra iqaanatii miti jechuuf deema. Laayyee lakkee duuba isaan shakkii keessatti shakkii keessatti jiran yaa'ee. Yal'abuuna. Kan taphatan haala taaniin duuba kan taphatan haala taaniin yaa'ee. Kan taphatan haala taaniin akkana goota yaa'ee. Akkana na goota. Mee habarun bada habarii yoo godhee yoo dhiira. Balum lakkee isaan duuba in kuntum muqiniina bar waa shakkiidha qabdi waya duuba warra ala yaqiinaa taani warra tooydaa way taani jarattiin jechuudha suma beektu khaaliqatti waan biraa sharrasiisaa jirti illaa shariikan tamlikuhu wamaa malak hin jettu xawaafuma keessatti. Labbeeka laa shariika laka labbeek inna laa shariika laka labbeek illaa shariikan tamliku wamaa malak akkasini. Bal hum lakkii isaan duuba fi shakkiin shakkii keessatti jirani san keessa ta'uudha jechuun san keessa jiran jechuu afaan keenyatti yalabuuna ka taphatan haala ta'aniini takkaa'uu yalabuuna ni taphatan yaa'ee kabaruun bada kabarii yoo goote. Yar fartaqib. Ni taphatan tapha jiranii bar kun ashoofuu miire hanjamaa bar kun akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee tawxiida irraa baasirra بأن وفي إقرار بأن الله خالقهم جج وخالق سائر المخلوقات يجو. Haaya wa'anna zaalika minhum alaa xariiqi la'abi wal hamzi kaan amma akka hanjamaa tokkotti jedhanii garte. Odoo dhuguma wanti suni onni irraa buqqaatee kajetu taate waan kana dhiisanii rabbumatti ichi galani. Fartaqib Fartaqib. Fartaqib jennaan jeeyyaay ati eegi ati eegi ati eegiyaay Muhammadi kiyya eegiyaay. Yawma ya'at yawma ta'ati as-samaa'u. Hayyee alfawli tartiibaa bada lama qablaa jee. لأن كونهم في شك ولعب يقتضي ذلك دوبا فانتظر دوباتي إيجي يا محمد قيام إيجي ياي يوم تأتي السماء ياي يوم تأتي السماء ويا سمين دبتم إيجي ياي بدخان بدخان مبين ياي بدخان مبين Aara zaahiraatiin jechuudha. Aara zaahiraatiin jechuudha. Guyyaa samiin dhuftu duuba mee eegi. Akkasii eegi mee duuba jeeyyaa'ee. Aara zaahiraatiin. Aara ta'uu keessatti shakkiin takka wayi jirti. Haaya. Walaa yusta'amalu irtiqaabu illaa fi amrin makruuhin ja'a. Aara zaahiraatiin guyyaa samiin dhuftu mee eegi yaa'i. Aara zaahiraatiin ka shakkii tokko hin qabne aarumaa jettee murteessita malee aara mitin jettu duuba yaa'ee. Akkana jechuun aara jabaateen jechuudha. Kunis maalirraa yaa'i? Biyyee duuba jechuudha hogguu qatiin itti taate. Dhukkee tana heddummaatti aara kana heddummaatti yaa'ee. Takkaa hummoo yaa'i. Hadiisuma keessatti fassaramee dhufe sabin ka sabi Yusufaadha. Seenta istisqaa. Saniin alatti illee baaba gadii kanatti seenta baaba ilmii kana. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. Hogguu sabin ka sabi Yusufa juu yaa'i. Abaaramata tokkotu addunyaarraa duguugee ka'e. Abii Sufyaan fiigaa itti dhufee duuba. Istisqaa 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 yaa'i. Akka gaafa dhiyoon tan orma Nabi Muusatu kana jaasa. Haaya orma Nabi Muusaan itti ergame saniitu akkana jedha. Akkana jedha dubbiin kakkanaati yaa'i. Fira'oona baabicha osoo hin ta'initti walumaani dubbiin wanni qabdi qabdi yaa'i. Qaxiisan hin baana jeeyyaay. Tataanii osoo hin ta'initti yaa'i. Waan nyaatanii waan dhuganii san osoo hin ta'inaa. Yaghsha an-naasa. Jabaa ta'eetuma cinqii guddaa beela jabduu jechuudha. Namni kun hogguu beela'e akkumatti ijji nama barariifti jedhan isa. Akka waan qilliffeen qillif ka jedhan kun maal isa? Afaan Oromoo beekama. Akka waan qilliffooytuti. Haaya akkasani duuba dubbiin kana laa. Dubbiin isa kan akkatti ilaalta duuba akkasii dubbiin kakkanaatu argame yaa'ee. Yaghsha an-naasa. Bidukaani mubiinin je'eeti sifa godhe sifa tokkoffaa. Yaghsha an-naasa duuba je'e yaay. Kan nama hagoogu jechuudha. Aarri sun kan nama hagoogu yaa'ee. Bal'inaan amma mee siif hin tuqa gaay as ijoolleen muktasara teedidee keessatti illee seenti bareechite achirraa seeni mas gad dhufi gama baaba tafaasiiraa kanan gad dhufa amma bakka reefuun tana jiru sanirraa hogguun gadii tanatti gad dhufe inni bidukaani mubiiniin kun mallattoo qiyaamaa gurguddaa san keessatti aara tokko gad dhiifama jaa jira. Namicha kindaa keessaa qaraasisu tokkootu waa ilmi badee fakkaatti. Waa akkanumatti mutasaraata kana qara'eetuma akkanumatti Bukaarii Muslim kana qara'eetuma waa lugaa kanas akkanuma lallaalee qaraasisutti seene jedhan isa. Isa kana maaliin fassare jedhan? Kalama qiyaamaa saniin fassare. Abdullah ibn Mas'ud maal jedhe? Waan beektan haasawa namni waan hin beekne maal godhaatti seenan jenne. Isiin kun kana baana malee hogguu roobni gadi bu'u hogguu haatatti hin buutu jirra. Isiin sun illee hin jirti duuba. Isiin kun isii tana duuba yaa'ee. Haaya fa'asaabum qahtun wajahdun hatta akaluu izaama jenne. وكان الرجل ينظر إلى السماء فيرى ما بينه وبين كهيئة الدخان من الجهد ياي كان أمير إسا خانا wantummaan isa naqeen jiru yaada jedhamu kaase duuba. Akkasan isuma kana taa'een jechuu inni jechuudha. Kama beelaa kana garte. Beeluma kanarraa dubbiin jabaattee namni hogguu ol laalu kana akka waan aarri jiruu nama fakkaatu malee aarri zaahiraan jiru jedhanii. Yaghsha an-naasa. Akkasani jechuudha. Yaksha naasa nama kan haguugu duuba. Aarri suni kan nama haguugu yaa'ee. Sifa lamaaniti. Aarri suni kan nama haguugu yaa'ee. Haadaa. Mee akkamin nama haguuga? Mee sii galchu? Haaya. Gaarii ofii sanadihi ibnu lahiyatas wajju kaasaa jira wanta kana qulqulleessaa jira. Haaya. Duuba akkamin nama hagooga yoo jenne namni kun wal bira jira. Walitti haasawa. Sagalee ni dhagaya. Hamma rakkoo beelaa tanaaf wal hin garre takka ta'e bar. Abu Sufyaan eessa badhaasuma jira anillee waa sin arguu qab saboo kam nu goggodhan. Saboo kam nu goggodhan aboo beela tana akkana nu godheessa. Siin galu duuba amma. Akkasii haqiiqaa beekee deemi yaa'ee haazaa. Haadhaa. Faqaaluu ni jedhan duuba haazaa inni kuni duuba. Cadaabun aliimun. Qixaaxaa hedduu laalessaa ta'e jaayyaa'ee. Rabbanaa. Akeekkadhu duuba kuni duuba jechuun qixaaxa hedduu laalessaa ta'e jaani. Abaan nutti gad lakkisee kana nu godhe duuba. Akkasii mee bira gayaadha issis kaanne haa ta'u yaa'ee. Rabbanaa. Akkasani duuba Rabbanaa. Haya. Rabbanaa. Haya. Amma isaanumaa ja'a haa goonu bakka tana. Lamaan tanan baana bar Rabbanaa fi isii tana gaa. Eh? Jaraa kenninuu isii tana. Lamaan tana haa kenninuufi. Haa. Rabbi quufee barta duraa san guutumattuu qabaami takka takka akka tirre. San hakayyee jechuun amma gubu suma gowan. Faqaaluu ni jedhan haazaa azaabun aliimun kun qixaaxa hedduu laalessaa ta'e amma soo maal jedhan Rabbanaa. yaa Rabbii keenya duuba Ikshif annaa. haayye ifillee kadhatte garte kara kaaniin isaan nu kadhadhu jedhaniin ifii itti booddaa itti itti rirrigani taatu ta'etti Rabbanaa yaa Rabbii keenya duuba ikshif anna al-azaaba Ikshif anna al-azaaba. ikshif anna al-azaaba jennaani azaaba nurraa fuudhe yaa'ee. Innaa mu'minuun. Nuti duuba ni amanna nuti ni amanna Nuti ni amanna jechuun sanu'minu jechuudha. Nurraa fuunan numa amanna yaa'ee. Annaa lahumu dhikra. Lamaanuma tanaa jidduu seene Rabbiin kiyya itti deebi'ee ammas. Kana kalaama isaanii hakayya hin ja'a. Haaya hamme yakshallee yakshannaasaa irraa dhiisi bar. Haza azaabun aliimun rabbanaa kshif anna azaab innaa mu'minuun hanqanuma. Akkasana. Ammatti deebi'ee khaalinni kiyya yaa'i kalaama isaanii akayya'uu osoo hin ta'initti deebisaa dubbii kana irratti laate yaa'i. Qaala ta'ala Allah ni jedhe maal jedhe? Annaa lahumu zikraa. Annaa lahumu dhikraa. Gorsee duuba eessaa isaaniif jira yaa'i. Takkaa'uu meekkamitti isaaniif jira yaa'i gorfamuun. Waqad jaa'ahum. Waan isaanitti qubate kanaan yaa'i. Waqad jaa'ahum amma naa gorfamanii jechuun amma ni gorfamanii dhiira. Waqad jaa'ahum haala dhugumatti isaanitti dhufeen duuba. Rasuulun mubiinun. Rasuulli duuba jechuudha jeeyyaay. Addaan baasaa ta'e duuba dhugumatti haala isaanitti dhufee yaay. Hogguu duraatuu saniin hin gorfamne yaay. Amma duuba kanaan gorfamuun eessaa isaanii. Hayyee argamaa takka ume kamitti gorfaman yaa'ee isaaniif taayaa'ee. Summa tawallaw an. Wahayyuu isaanii gargar baasaami waan umuura diin kanas waan umuura addunyaatti ittiin jallata. Ayya ka halaal ta'es waan akkanaa kana lafan man kaa'u. Summa tawalloo eeganaa gara galanitti eeganaa duuba gara galanitti yaa'ee. Anhu. Rasuula mubiinii sanirraa yaa'ee. Waqaaluu. Waqaaluu duuba jedhanitti yaa'ee. Mucallamun majnuunun. Mucallamun majnuunun jeeyyaa'ee. Mucallamun inni kun barsiifamaadha yaa'ee. Inni kun barsiifamaadha yaa'ee. Basharaa tokkotu jennaani kana jamii tokkotu duuba isa barsiise duuba. Dhiyoon tana jechuudha. Achirraa kan deemuun arge yaa'ee. Kijibdii bar. Kijiba yaafti bar. Kijiba yaafti. Ajaa'iba Rabbiin na qabate. Majnuunun hunommas. Majnuunun. Ayyee mu'allamun jechuudha inni barsiifamaadha duuba. Sheekha barsiifamaa ta'e duuba. Akkasii isa tokkotu jechuudha. Basharaa tokko kaajamii tokko yaa'i. Santu barsiise jennee dabarsine. Majnuunuun maraataadha duuba yaa'i. Matallee waa walin dalagu duuba. Ahwaaltuu isa qabe duuba. Dubbiin isaatu waa tartiiban qabdu yaa'i. Mee waan faalla faalla walitti oofan akkam jetta? Amma hogguu garii taarata mu'allamun jedhani taarata majnuunun jedhan jedhani walitti hin qabamtu. Takkaa'u ba'diin isaanii hoo mu'allamun jedha gariin isaanii hoo majnuunun jedha. Akkasanitti goota tana bichaa osoo hin ta'in wanti quraana keessatti shaa'irus ni jedhanii ni kaahinas ni jedhanii waa hedduu jiraa mire. Kana cufaa'u taraa takka akkana jedhanii takka garii akkana jedha garii akkana jedha akkanumaami. Kana walii gala haa. Innaa kaashiful adaabi. Innaa kaashiful adaabi jeeyyaay. Rabbiin kiyya ammas yaay. Nuti duuba azaaba fuudhoodha duuba. Qaliilan. Qaliilan kashfan qaliilan yaay. Fuudhinsaa waa xiqqishoo ta'e fuudhoodha. Takkaa'uu zamanan qaliilan yaay. Zamana waa xiqqoo ta'e fuudhoodha yaay. Innakum caa'iduun. Innakum isin yaa jarana duuba. Aa'iduun. Isin duuba jechuudha. Ittuma deebitan duuba. Isin duuba ittuma deebitan yaa'ee. Eenyutti deebitan? Eh? Kufrummaa deebitan. Kufrummaa duraanuu akkas jedhan malee way amananii. Waan dhaammatan san baay'ilama sanuu diiganii kufrummaatamitti deebi'an. Haa ila sabaati alal kufri jenna. Gara kufrummaa san irratti ragga'utti jennaani. Dubbiin takkanaati jeeyyaay. Akkanaa goona duuba jeeyyaay. Takkaa'u innakum aa'iduuna. Isin duuba azaabatti deebi'uudha yaay. Yoo duubaan jechuudha achi booda yaay. Baay'ilama kana diiganii beekaa bar. Innaa mu'minuuna san uminuu san baay'ilama san hin guunnee bar jedha kana. Akkasii dubbii kana jedha yaa'ee oguu san inta uduu na udu akka jennu jedhu santa kan faarsana. Yawma nabxishu. Hayyee waskur duuba yaa Muhammaduu dubbadhu akkasin godha. Yaa Muhammaduu mee ati dubbadhu. Yaa Muhammadii kiyya mee ati dubbadhu. Guyyaa kam? يوم نبطش البطشة الكبرى. يوم نبطش بطشة الكبرى. Ijoollee deemaa achi ijoollee. Sa ijoolleen fayyaa qabditu deemaa achi. يوم نبطش البطشة الكبرى. يوم نبطش guyyaa nuti qabnu sammee dubbadhu yaa'i. البطشة الكبرى jennaani qabiinsaa irra jabduu taate irra guddoo taate jechuun irra jabduu taate guyyaa nuti qabnu sammee dubbadhu yaa'i. إنا Takka akkana jedhaa jiran uskuruu dhagoona aamila. Takka aamila maaliin godha? Waan biraatiin godha. Innaa muntaqimuunaa kana godhuu dandeenya. Har'a silaan laamin suwee jirti laamin dhiyoon tanaa sun. Jiraatu baattu isii tanaa dhoorga jenni takka dhageesseeti. Laamin sababa isiitu dhuftee hogguu sani isa dhoorgite sun. Haay isiin tun ni dhoorgiti yaa. Waan na duuba innaa jennaa miti ree isinaaf haba. Dubbiin addaan citaadhaa mire. Haaya kana duuba natti dhufee haaya natti rarra'u haaya kana duubatti rarra'u kana na duratti rarra'u numa hin dandeenyedha. Akkasii mire. Uskurii goone ree gusan. Takkaa'oo innaa muntaqimuunaa kanaan nan taqimuutu jira. Takkaa'oo nan taqimu jennaani waan taqimu nuti haluudha bayaanna guyyaa duuba jechuudha qabnu saniin keessatti qabeensaa irra guddoo taate kan qabnu saniin keessatti isaan irra haluu bayaanna yaa'ee innaa إنا innaa nuti duuba منتقمون muntaqimuuna jechuudha haluu bahanna yaa'ee haluu baatuudha yaa'ee biiluu jedhan kana. ولقد ولقد فتنا قبلهم Kun kam goona? Akka hadiisa keessatti ciminaan fassaramutti gaafa lola Badrii jenne. Akkas jenne. Akkasan goone, akkasan goone yaa'ee. Warri garii immoo guyyuma qiyaamallee kajuu jira. Tafsiirri riwaan durfamu reeguu kana. Tafsiirri riwaa santu dubbama. Walaqad fatannaa san rasuula keessa jira. Haa. ولقد فتنا Hayyee tafsiiru saahibi lahu ta'alluqu bisababi rafi lahu muhaqqaqu. Walaqad fatannaa wallaahi nuti dhugumatti ni mokkorre. قبلهم Isaanin duratti ni mokkorre duuba. قوم فرعون Isaanin duratti ni mokkorre hayyee. Isaan duratti kam? Kuffaara Qureeshii kanaan duratti, kuffaara Arabaa kanaan duratti nuti ni mokkorre yaa'i. Eenyu mokkorre duuba jee yaa'i? Qawma Fir'aawna. قوم فرعون Orma Fir'aawnati mokkorre, orma Fir'aawnati mokkorre yaa'i. Meeqamitti yaa'i? وجاءهم Meeqamitti yaa'i? Amalna mu'amalata al-muqtabiri bi ba'si rasul ilayhim. Kun sirrii miti. Firqaadha inni tafsiira kanaa. Haayye isarrumaa dhiibtaayi. Orma Fir'aawna mokkorre duuba. Ergaa Nabi Muusaa kan jedhamu gara duuba isaanii erguudhaan umrillee isaan dhedheeressinee duuba faayyaa isaanii kenninee yaa'i. Rizqii isaanii badhifnee yaa'i. Kun cufti mokkora ta'a. Ijoollee gad deebi'a, gad deebi, gad deebi. Deebi gad. Haya haa. Hayyee wajaam duuba isaanitti ni dhufe duuba. رسول كريم Rasuulun kariimun jechuudha. Ergaa guddaa ta'etu isaanitti dhufe. Ergaa guddaa ta'etu isaanitti dhufe. Ergaa guddifamaa ta'etu ka guddifamaa ta'etu ka guddaa ta'etu isaanitti dhufe yaa'i. Haraamummaan isaa kara kameen jenna? Alallaahi jenna. Alal mu'miniina jenna. Fi nafsihi illee jenna. Karuma cufaanu guddinni isaa sabatee jira. Maaliin isaanii dhufe maal qabateeti dhiiroo? Eega waan toohidaatii wanni kun. أن أدوا Akkanaami akka ammaan dura dabarsinetti. Eega bal'inaa waa'ee rabbii keenyaa toohida bal'isee itti himee rabbii kanatti amanuu qabdan eega je'ee achi boodan xiqqoo yaa'iin deddeemtee deddeemtee achi boodan itti deebi'ee masalaa mootummaatti iyyannaa isaa dhiyeeffate. أن أدوا Biyyana gad lakkifnee yaa'uu qabna. Ganda keenya kan gabroofatan kana gara biyya Falastiinitti firraa gallaa'u nuti. Saboo hanqanuma immoo hanqanuma qabdaa saba bara hanqanuma jaakon. Waan ati hojjetaa jirtu hin gartu. An adduu abu gattaa ijoollee isin gattaa. An adduu haya أن أدوا ilayya jigaayi أن أدوا إلي hayyee. An adduu kennaa jechuudhaan duuba إلي gara kiyyatti kennaa jechuudha yaa'i. عباد الله Gabroota Allah gara kiyyatti kennaa jechuudhaan gabroota Allah gara kiyyatti kennaa jechuudhaan har'a mufassiran godhe gara kiyyatti kennaa jechuudhaan gabroota Allah kennaa jechuudha yaa'i. Takkaa'u an sha'anii haal adduu kennaa ilayya gara kiyyatti ibaadallaa gabroota Allah takkaa'u bi'an adduu jenna. Haaya masdariyyan godha. Haaya kennaadhanii gara kiyyatti duuba gabroota Allah kennaadhan yaa'i. Takkaa'uu shanii haal duuba gabroota Allah gara kiyyatti kennaa. Takkaa'uu gara kiyyatti gabroota Allah kennaa jechuudha yaa'i. لكم Hayyee dubbiin kanaa bareeda. Mee usbanurraa usa usaamerurraa isa tokko ka'aa inni tokko kan ka'u maali yoo jenne an adduu kennaa jechuudhaan ilayya gara kiyyatti ibaadallaa yaa ibaadallaa yaa gabroota Allah gara kiyyatti kennaa jechuu ta'a kan maal kennan iimaana haaya amanuu rabbi tokkichoomsuu na dhaga'uu ee na je'uu gara kiyyatti as naa kenna waan biraan odeessina akkana inni tokko isa duraa santu irra bareeda immoo karoo gabroota kana jechuun kan bani Israa'el kanaa mire gaafa gabroota jennee bar mafuula hogguu goone munaadaa hogguu godhuu baan Bani Israa'iil kana baana. Qabadheetiin fudhadhee lammii tiyyaan deemadha jechuu isaati yaa inni. إني لكم Inni ani duuba لكم lakum isiniif duuba رسول أمين rasuuluun amiinun je'e ergaa amanamaa ta'e duuba yaa'i ergaa amanamaa ta'e jechuudha yaa'i آية ما في قوة التعليل جاء أبو غتاي ساجول ما ربشتن خامي قد بعلت هاي هاي بي هاي لفا خبجان بيتني قبي بعد على تقل بي إن أجلس غربة با جاجر على تقاي قبي قبي ورين تابو هاي لفا قربان كاتو هلا قال لك زبي دفي بي دف دفي دي مالت هاي ها إني أنا لكم إسني رسول أمين رسول أمين إرجع منا ما تياي وحي الرت دوبا رسالة الرت دوبا كما خالق غياتي دوبا أكنا مالي دبين انتاتو كنا ما برة ما انتين كان إرجتاي وألا تعلو لا تعلوا أما اللي أولنتهنا جتشورا دوبا على الله olintayinaa jechuudhan duuba hin buuninaa jechuudhan duuba bilistihaanati jechuun biwaxyihi wayisaa duuba xinneessun yaa'i warasuulii ergama allaallee xinneessuudhan allaa irratti olintayinaa jechuudhaniin ayyee gaayyee ane duuba jechuudha jeeyyaa duuba jeeyyaa isinitti waja'akum rasuulun kariimu an adduu ilayya jechuudhan haa wallaa ta'luu ala allah allah irratti ol hin ta'inaa jechuudhan inni aatiikum إني آتيكم inni duuba ani duuba آتيكم isinitti dhufaadha ji'a allaati duuba بسلطان مبين hojjaa duuba jechuudha ifa galaa ta'een isinitti dhufaadha takkaa'uu mujizaa zaahiraatiin isinitti dhufaadha barilluma gaayi dubbiin takkanaati yaayi وإني laal amma bakka inni tan anni tajettu li'anni jechuu taa gosan akkas ta'a wa inni ani yaayi عزت بربي ustu duubanin hirkadhe duuba بربي rabbii kiyyattin hirkadhe duuba وربكم rabbii kiyyaa fi rabbii keessanittin hirkadhe yaayi rabbii kiyyaa fi rabbii keessanittin hirkadhe yaayi ani duuba rabbii kiyyaa fi rabbii keessanittin hirkadhe takkaa'uu rabbii kiyyaa fi rabbii keessaniin intifame yaayi kalamaan kana qabasteen haa أن أن ترجمون an tarjumuuni أن ترجموني isin ajjeesurraa isin ajjeesurraa yaayi dhagaan na tumtanii isin na cafaytanii isin na ajjeesurraa duuba rabbii kiyyaa fi keessan ittiin hirkadhe takkaa'uu isaan intifame kiyyaa fi keessaniin intifame yaayi rabbiin kiyya naa baraaru duuba fitiinumaan deemtanii yaa jarana yaayi وإن لم تؤمنوا لي yoonatti amanuu baattan duuba فاعتزلون فاعتزلوني jennaani narraa fagaadhaa duuba yoonatti amanuu baattanii anumarraa fagaadhaa yaa'ee akkana jechuun maal jechuudha yoonatti amanuu baattanii jettan anarraa fagaadhaa jechuun azaadha narraa fagaadhaa jechuudha azaan hin godhinaa jaa jira diddan didaa malee wani nama naannessitanii ija namatti baaftanii kootu namaan jettanii maal ani yooni figaa ilma namaa ta'uudhaaf yoo heddummaattan narratti wanni taatan malee wallahi buksii takkaanin isin keessaa baasa wallahi takkaan baasa yoo ga irratti utaalanii gamaa gamanaa wanni godhan malee taraa tafa kaza Muusaa niman jenne keessumaa baate du eessa bareedu harooliin wanni kana rabbi hiyya barsiisa فدعا ربه cimaa namaati waan ta'eef yaa'e Fada'aa rabbahu. فدعا ربه. Rabbi isaanii hammate, takka ni kadhate duuba. أن هؤلاء. Anna haa'ulaa'i jeeyyaay, isaannan kuni, ormi kuni, ormi kuni yaay, ormi kuni, ormi kuni, ormi kuni yaay. قوم. Bi'anna haa'ulaa'i jechuu gaaya, ormi kuni قوم مجرمون. قوم مجرمون. Orma kaafirtoota, orma kaafirtoota yaay, dilee isaan kafarsiise duuba warreen dalaganii, yaa Rabbii kiyya jechuudhaan dubbiin haasawe yaa'ee. لا تجعلنا فتنة illee jee, kana malee jechuudha. Yaanaatumsillee jee, akkasii jijjiira, bakka hedduu jijjiira akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee, akka kana bareeda. فأسر بعبادي. Gaari ifii fayyamuu deema, garta gaariidha, ifii fayyamaa fila. Jarri gaafate sagalee diddeeme, mootummaan duraan nyaatuu barte gaa'e, Oromoo duraan gabroonfatuu barteefi Afrikaan gaafatina qabdii mire laali. Jarri ni didde, hin hayyamnu jedhan. Jarri cufti hojii keenya irra jira, cufti bakka wanni irra jira, dirijjiti irra jira. Haaya, ummanni ummata ergannoo keenya abadan hin hayyamnu. Duuba kamtu ta'a? Rabbiin maal jeen? فأسر. فأسر بعبادي. Hoonoo deemi jeeyyaay, فأسر jechuudha jeeyyaay, ati deemi duuba yaayi. بعبادي. Gabroota kiyyaan deemi duuba. ليلا. Halkan keessatti deemi, halkan keessatti deemi, halkan keessatti deemi, halkan keessatti deemi yaa'ee. إنكم. فأسر همزة القطع godhe, همزة القطع tanaatu tawaatura jedha jirani. Gaariidha. فأسر ati deemi duuba, بعبادي gabroota kiyyaan deemi yaa'i. Eenyutu jedhaani duuba? Allahatu Nabi Muusaan jedha duuba, gabroota kiyyaan deemi yaa'i. Maaliif du'aa'in akkam taatetti gabroota kiyyaan deemi jedha? Du'aa'in qeebalamtu moo qeebalam qeebalamte yaa? Du'aa'ii sii qeebalee, baka na kadhatte hanqanumanatti. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون, hanqanuma bar dubbi ittuma achi garagalchite malee akkana akkana naa ta'e si jettuudha. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ma jee, hanqanuma malee wanti takka hin jirtu bar. Haaya, bakka biratti haata lama keessatti ni jijjiirti, xiqqishootti darbuun jira. Kanaaf fitinaan hin godhine, wanti kanaa jira, naatumsillee hin jira, hanqanuma malee waan guddoon deeme hin jiru. Du'aa'ii sii qeebale, الحمد لله رب العالمين, shukrii godhuure e shukrii. الحمد لله, الحمد لله, سبحان الله, الحمد لله, الله أكبر, الله أكبر. Dubbiin takkanaati yaa'e awra wallahi naanuma taate akki gootu gaa, du'aa'ii tana gaa, akka itti sii taanu gaa, akka itti jara kana sirraa dhabamsiifnu gaa, akka itti dhabamsiifnu, akka itti bishaan keessatti rurruun sababaa ta'uun qabdure nin ta'uun qabare. Duuba hoo biyya sanitti eegasii ni deebina moo qab deebitanii biyya qabattan akkana barbaada? Rabbii kiyya, haya, guradheetin deema amma haa. بعبادي. فأسر deemi, بعبادي gabroota kiyyaan deemi duuba. ليلا. فقلنا له dhabar keessa dubbiga. فقلنا له nuti isaani jenne, فأسر بعبادي gabroota kiyyaan deemi, ليلا duuba halkan keessatti deemi yaa'ee. إنكم متبعون. Maaltu argamare? إنكم isin duuba. متبعون. Faana deemamoodha isin duuba, faana deemamoodha yaa'i. Haa, لشرذمة قليلون jeeti qaalichi. شرذمة osuma jiru قليلون jee. Maaliif akkana jaa kan jennu san seennetti baane walitti dabarsine. Haaya, maal muxaabaqaa waliin galii walii galee jira jenne, akka ati hin beekne walii gale. Haaya, إنكم متبعون duuba. Isin duuba faana deemamoodha. Fir'aawna ta'inna junuuda isaa xaaxaaqinuun haftu jedhan duuba. Ijaabe Rabbiitu bar waan ijaabete, Rabbiin kun ijaabe xaaxaaqinuun haftu gandate. Wanti waa xiqqisha tish godhullee, wanti waa waan ulee lookichoo qal'oo qabattee ganda keessa deemtullee hin haftu. Mee garta akka godhuu deemu garta. Biyyi mootummaan wannummaa takka nageenyi qaamummaan mootummaa takka illee hin hafu jechuudha. Manni murtiillee wantummaan takka hin haftu. Har'a gaa banne je'eetuma qaalichi wa innahum lanaa lagaa'iduuna je'e. Lashirzimatun qaliil. Maali dubbiin akkana wal guuratti eda sa'a saddeet waa torba waa ja'a wal guure kuteere qaalichi. Jarri keenyalleen saharaan sun itti amantee akka jettelleen namni tokkollee hin hafne. Gurbaan gaafa tokko muuminu min Aliiroo suni kutee kutee lafa. Abadanga wanni nuti bulchinu hin jirtu sila udu tattaa'anii sanii irra wayyaa. Tattaa'us hin danda'an rabbi duraan itti qaddare. Achitti ibidda wanni bishaan isa keessa rurruuquuf deema. Du'aa'ii gabricha isaa kanaa jira. Yoom takkaa ijaabe arga. Yaa boo wayii hafte ilmoon namaa. Hiriirteet jala qajeelte. Isin duuba jechuudha. Ayyee isin faana deemamuudha yaayee. Isin faana deemamu faana keessa deema faana keessan deeman. Amma ni gabayaamse malee egaa. Way lallabee lallabee nama tokkollee hin hambifne. Yaaboo dura bu'ee wanni isaa kaayyatee aswiraa fi waan adda adda. Ayya akkana kanaatu nama bulchaa hajuu san. Yaaboo rabbii ji wanti takka hin hafne biyya tana keessa lallabanii lallabanii. Wali qabamtee fi luulloytee jala qaceelte. Wanni amanes dura kutte. Hogguu deemanii deemanii jedhan barar ahmar jedhanii jiran jedhan. Barii diimaa jedhanii addunyaa irratti beekamaa. Haaya akkasitti dhufanii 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 achi hogguu gayan. Innaa lamudrakuuna re. Jara fidee asitti wanni jennu dhokoo tokko rakkoon qabu. Yeey! Dhawi bishaan kana moo? Ee bishaan dhayi. Bakka meeqa? Bakka 12 dheesse. Akkaan akka xawdil aziimii bire akkuma gaaratti akkatti dhaabbatee jechuudha. Yabasa laa takhafu darakan walaa takhsha. Haaya wanni takka hin jirtu. Jabaadhu nun qaanessin. Bakki bakka maleedha. Wallahi asi qunnam bartu siffatti. Akkasiin ni dhaye dhukkee kaasan deeman jedhan. Bakki bishaan amma irraa deebite kun dhukkeen ka'uunis bar waan ajaa'ibati takka argeesse. Borduuda kan ta'in. Gara biraati kun akka gaaratti dhaabbatuunis hoo bishaan kana hogguu tuxxeef. Sababa wanni akka maqasuuti. Aboon tuttuqinaa usaa deema. Karaa 12n jarri achi baheetuma as deebi'a akkatti lallaalaa jee. Laala akkatti. Xilaata keessan akka goon. Amma laa watrukil bahara fuulduraa jechuu ta'a mire. Kana guyyaa biraa oofna amma dubbuu waliin sii tuqa. Hogguun fi namuu achi bahee achi bahee jarattiin gaagamasii wanni taatee tartiiba gootee seenanu qaali. Seena seena. Ka isaan bayan bahuu dadhabna. Dhukkee kaan gartanii qaqqabataa usaayaa. Hanga jarri itti dhumutti badiisa. Jarri hogguu walakkaa ga'u bishaan wal deebisa. Inni immoo yaaliin inni godhe jaan. Aboo gattaa joon. Bishaan kanaan dha'ee walit deebisa jechuu yaadii godhe jaan. Inni hin beeku barootul bahara ja'aani ba. Dhiis! Ante! Dhiisi siin jee. Waan kana dhiisi jaarii jarri qubaa'uu qabuu bire. Wali jalaa deebisee dubbii balleessee ka'e bar. Oturkil baaraa kan. Akkasi asiin haa seenanii itti dhumanii hangas dubbiin.